Yeroo waa fuudhuu deemtu nama hin fuudhiniif hin hima. Namni fuute immoo sabrii Nabi Ayyuub Rabbi si haa kennu. Ani maaltu na dhaqe bultii namaa keessa. Namni duruu waan fuudhe fuudhee dabre. Wanni ati barbaaddu sabrii Nabi Ayyuub Rabbi si haa kennu. Jaartii tee jabeeffadhu, wajji jiraadhu. Namni immoo amma dura hin fuudhin hadiisa kana jala deebitu. Namni guyyaa fuudhuu deemu bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareeduminni kun darajaa duratti jaartuma san sirratti shiftoomsa. Sirra bareeddin jaartiin tun. Guyyu uf tuulutti kaasa. Laa tazawwaju nisaa li jamaalihin. Nabiin akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Bareedumina xiyyeeffattanii intala takka hin fuudhinaa. Bareeduminni isii sun isinirratti mataa jabeessutu malaa jedhu. Nin bareeda, dirqama na jaalata, na jalaa hafuu hin danda'u jechuu waan beektuuf gaalee sissuuyti shiboo asitti gaalee. Akkasi katabadhu naa siima. Hallettuu eessaa baasaa dhaqaami narraa gara dhaqu hin qabu jechuu beekti akka inni isa jaalatu. Izan gama jallinaa isii kaasa. Gara mataa jabaachuu kaasa. Bareeduminni guyyaa tokko ni kuta. Bareedumni nama wajji turu eessa garte ati? Dilli dullootaa kan amma fuulli sun ture kun guyyaa tokko akkam ture? Akkam ture dulloonni kun ka amma fuulli isaa namni laaluu sodaatu kun zamana tokko akkam tureen jedhe. Zamana tokko nama bareedaa namni laaluu ture jechuudha. Horii jecha hin fuudhin, horiin ni deema ture. Bareeduminni Rabbi namatti hin fidin, asumaa gabbaatee baajaji takka ga'u yoo si goote fuulli fokkatee bara. Hanga sun fokkatee bara fuulli. Akkasi beeku. Gaafa fuudhuu deemtu yoo diin bu'ura godhatte, wanni bakkarraa hin deemne, ta zamanni hin jirjiirre, haalaa amala bareedaa fi diin qabaatuudha. Wanni qabeenya ja'an, wanni aangoo ja'an, wanni horii ja'an tun waan namni guyyaa keessaa argachaa deemu. Bareedumina zaahiraati fi bareedumina keessaati fi ka gubbaa jedhanii jira. Bareeduminni keessaa haalaa fi amala, diini. Bareeduminni gubbaa ka isin hundi beeytan kana. Ka konkonaa, ka rifeensaa, ka morma dheerinaa, ka marroo gabaabinaa. Oh, lakkaawi kana siitu beeka kana kitaaba. Kana hogganaami. Kana siitu haffase baabaa kiyya. Kana hogganaami. Siitu narraa haffase. Kuni kana bu'uran godhatu namni hogga fuudhu. Wala amatun sawdaa kharqaa zaatu diinin ahab khayrun jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gabrittii fungaa, fungaa ni beeytaami? Fungaa diin qabduutu namittii diin hin qabne irra caala jedhu. Kuni bareedumina keessaati. Yoo Rabbiin iimaanaa fi qabeenyaa fi bareeduminallee bakka takka irratti intala takka irra waliin sii qabe, Allah, wanni hafe hin jiru, kuni dubbii milkiiti. Yoon kaan ammoo ati wanni bu'ura godhatuu qabdu hogga fuutu haala bareedaa, akhlaaqa islaamummaa jechuudha. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuh. Walii galle waliin galle. Akkasin laala. Diin bu'ura godhadha. Fuula bu'ura hin godhatina, bareedumina fuulaa, daalachummaa fi gurraachummaa bu'ura godhattee hin fuudhin. Diin laali, akhlaaq. Ani waa sii dhaama. Waa sii dhaama akka nama jarrabetti. Akhlaaqni diin hoggaa jennu dirqama nama Qur'aana khattame yookaa hadiisa qara'e jechuudhaa miti. Kitaaba kiyyan sii himaa beeki. Kitaaba kiyyan sii hima amma asitti. Nama diin qabu jechuun nama adaba qabu ka diin jaalatu jechuudha. Akkasii qabadhu. Yoo akkas ta'uu baatte bara dubra na bira qara'aa ture, hogga na bira seenu hijaaba uffatee sun hogga na biraa gahe feestalatti qabatee deemuun argee bara. Yoo qaraatii ka jettu taate qaraatii qara'uu qofaa miti. Uumaa Rabbiin akhlaaqa bareedan nama uumatu. Nama akhlaaqa bareedan Rabbiin uume san ka diin jaalatu ni barsiifta, homaa rakkoon qabu, Qur'aana ni qaraasifta. Sii galee? Naafuu hin gallee sii gala. Amma dhageessee warri isin jee kana. Diin bu'uura godhadhaa hogga waa barbaadan. Diin amala haalaa fi amala bu'uura godhadhu. Taan ammoo hin kakadhu akka Rabbiin sii guutu shakkii takka hin qabu. Horiin akka si dhufu. Horiin bakki inni barbaadu jiru ganduma tole barbaadu jira. Ganduma tole dhabee ala kana tattaa'u jira. Satun wanni ufiifuu wal hin taane ani eessan ol seena jeetuma tattaa'u jira. Yoo ati wal taate immoo numa dhufa. Nama wal ta'eetu rizqii dhaba takkaa kitaaba akkasii qara'ee hin beeku. Imaan akkasillee hin amanne ani. Namni wal waliin galle immoo rizqiin ta mana jirtuu nu ni baati. Jaarsi ni hiraara, guyyuu ni cinqama, manaa sooketa itti jira, meeshaan isaa odoo asiitti fiiguu yoo fedhe sa'idoo kanatti makiinaa nuuf dhawa. Jaartii yaadu jira waan biroo quban qabu. Horiin wal nyaataa deema. Horii wal nyaataa deema. Horiin jaarsaa jaartiin toofiiqa hin qabne katabi har'an si hima guyyaa tokko arguuf teessa nyaadhamaa deema wal nyaata. Namtichi kun hamileen hin dalagu. Manni isaa jeeqamaadha. Kasaaraan oduma inni akka taa'u walakkatti guyyaa tokko waan fide kasaaraan itti buuti. Kana hundaa'u guyyaa dura manaa gad fiigu san si malee naan dhalanne jee waan argerra bu'ee ee miskiina wallaahi. Umrii asitti ciqileen boo imimmaan ofirraa haquu teessa kanaan yoo waan anamma an siin jiru kanarraa gorte ciqilee kanaan imimmaan haqatuu teessa dhiira meeqa jilbaan lafarra deeme an kana siin jiru sujuudee lafarra deeme odoo sujuudellee milkaa'e maal qaba sujuudee samii allallee dhabee achumatti hafe hata minaa siimaa jiruun siimaa beeku Odoon hubatin qubaan gubatin. Humna teetii deemi nama diin filadhu.